Namni gariin jaartii fi ilmaan irraa du'a. Miskiin. Namni gariin jaartuma isaatii fi ilmaan isarraa du'a. Gariin biddeena fi daabboo isarraa du'a kadaminaa siima. Biddeenaa daabboo qofaa isa dhaba guyyaa inni du'e. Daabboo nu harabaafattee. Garii daabboo irraa harabaafataa beeka. Namni gariin ammoo uummatarraa du'a. Guyyaan har'aa nama ummataatu du'e. Waliin makamnee waan goonullee wallaalle. Dhiifamallee haa nu godhuu namni bakka birootii nu daawwataa jirullee hedduun jira. Akka silaa seera amantii Islaamatti janaazaa tana geggeessina jechuudhaaf nu hoon keenya qofaafi. Akkanuma akkanaafi. Keenya qofaafi kan uummata hundaati. Waliin makamnee fala tokko goonee akka raachiin duune akka haroon hin goggogne. Janaazaa kana geggeessina jennee sila akka Islaamatti kalee awwaalamuu qaba nuhoon. Kana hundaa'u qaceelloo beekaa. Nuhoon waan ka Islaamaa qofan ta'iniif waan ka Oromoo gosa takkaa, lammii takkaa, ganda tokko, amantii tokko waan hin ta'iniif dirqama haala kana har'aa kana mudanne. Kanallee fuuldurallee amma kati deemuu deemnu sirni awwaalchaa hundi isaa nuhoon gaafa ruuhin jiru kanama hundaa ta'e awwaalchinis akkas ta'e jechuudha. Kanaafuu hawaasa keenya amma guyyaa har'aa ta dhaabbattu maali? Waan reefu koreen as dhaabbattee nutti himaa jirtu sana. Horiin har'a nu horraa ol kaayanne Rabbi barakaa isa keessa kaayii dhaginaasi. Horii san keessa barakaan hin jirtu kadhabinaasi. Namni guyyaa tokko ni qaban. Bismillaahi maaluma taatan balaa maaltu isinitti bu'e isin maaliin Rabbi aalama haasawaa qofa isin godhe. Osoo namni kun jiruu isaatiin nurraa gammadee irra bareedaa turee beeku. Haa ta'u laman fashalu namni ilmoon isaa nurraa gammaduu qabdiidha wanni amma koreen haasawaa jiru. Tun immoo dhugaa takka takka sabaa akka uummatatti akka amantiitti illee dhugaa takka ta harkaanuu qabdu dhugaadha. Dhugaa irra wal gargaaruu qabnu. Dargaggeessi illee nan argu kun akkaawuntummaan sunuu maallaqa kana fuutii ifaan shakka malee nama kanaan waa bakiilu bajee waan shakku inshaallah. Maal jettan? Akkana lammiitii akkatti hin beekamu. Kanaafuu gara dhugaa haa deemnu. Odoo har'a malee akka laman dogoggoru. Namoota seenaa qabu kan isin keessa jiru. Haalli akkanaa kun yoo isa mudate guyyaa har'aa kana booda namni eega du'ee waa'ee isaa haasa'uu keessaa baanee odoo namni jiru waa'ee isaa haasa'u. Odoo namni jiru bira haa dhaabbannu. Kana wanni nurraa eegamu. Nuhoo Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi jannata isaa haa kennu. Namu afaan beekuuni afaan beekuun namni waa ibsaa ture. Gaafa namni afaan hin qabne afaan ta'e jarri kun. Abbootiin amantii takka takkalleen nullee dabalatee nama wallisu ja'amee ilaalcha tokkotti waa laalaa turuun ni mala. Ammallee ka ija akkasii qabu ni jiratu. Ammoo yoo ija bal'isanii ilaalan. Namni waan akkatti ju'u dhabe adeemsa san keessatti je'e. Waan nuti afaan itti dhabne afaan itti godhe. Waan nuti akkatti dubbannu dhabne afaan itti dubbatu itti godhe namni. Kanaas deebifnee ofiin hin cinqinuti. Namni erga dabarsaa ture ammoo sheekas tahee shariifas tahee nuuhos tahee naggaadees tahee namuu rahmata Rabbii isaa eeggata. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmat badii isaa Rabbi haa dhiisuuf. Rabbi jannata isaa haa kennu. Kanaafuu hawaasa keenya wal gargaaraa, wal bira dhaabbadhaa, walii obsaa, wal gorfadhaa, wal gorfadhaa. Miilli xiqqaan lafaa ol deemu. Abbootarraa waan bareedaa dhaaluudhaaf qophaa'aa. Oduu guddurra hojii xiqqooti jijjiiraa. Kanaafuu insha Allah ani hanganarra deemuun fedhu. Galatooma. Obboleessa keenya Rabbi rahmata haa godhuufi. Awwaalcha kana asirraa kaanee ilaa awwaalcha kanarraa gallutti tifni Rabbi nu bira haa jiraatu. Obboleessa keenya Rabbi rahmata haa godhuufi. Galatooma. Assalaamu alaikum.